milkaanu guddadda ee biyyooteenya af da'ooma nuu qabdan isin jaalanna nu guddadda isin waan biraa isiniifillee wanni an isiniifile akka naannoo keenna kana ammoo hin jiru naannoo sawweenaa kan jedhan daa'ima oowwa jira si argiuu hawwine gammannee bilqaan daa'imni keenna gammadee nu gammannee akka gammatti gurguran wallaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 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 ورحمة الله kunno bifa kana ana kana qabalamee jiran dhugaana annoo hedduu ilaammaa deemaa dhufe keessa jaalallee hawaasaatii fi qeebaltiin hawaasa kanaa hedduun tolee jira nama gammachiisa. Akkasumatti egaa diraamaa xixiqquma ammoo hojjenne kanarratti nu beekanii ganaa garuu yuutuubaroota biraa ijoollee Oromoota gartee diraamaa hojjettuufi taanis waan guddaa nurraa eegamaa hawaasni kun waan guddaa isinirraa eega hedduu isin jaalata. Kanaafuu mee yaadata kana qabee maal dabalata? Yaanni nu qabnu isinillee kan dhuftan dasmi jettanii jettanii gabaa kana walitti qabdanii akkanatti walitti nu qabdan uummanni nuyi isin jaalallee nuyi isin jaalallee isin waliin baaru barbaada. Yaada namni biraa? Yaada yeroo baay'ee filmii irratti argaa turre har'a immoo qaamuwwan magaalaa sun rifeensi isaa garree shakkiidhaan dubbifne ijoolleen baay'een laalanii yoo dubbisan isa ta'u barruu argina jirra garuu sabboonadhaa baay'ee hedduu galatoomaadhaa wallaanis hedduu isinirraa gammade. Hedduu takka naqaanfachiiftan maaliif ganaa hojiin hojjenne wanquma hojjenneen akkana nu kabajuu keessatti waan guddaadha inshaallaa fuulduraa waan bareedaa agartee isinis gammachiisunee hojjenneen yaanna ijoolleen dargaggeessi soofuma harka magaalaa kana jirtan hedduu takka galatoomaa isin hin jenna hedduu isin jaalata. Galatooma. Egaa akkuma beekamutti egaa diraamaa hedduu hawaasni jaalatu akkasumatti diraamaa masaanuu kaniin dalagaa ture. Ijoolleen nama afur moo namshan akkana wal mormanii hoteelaa nan taa'u jiru dhufanii diraamaa san na bira bananii akkasitti anuu viidiyoo san dagaddamee viidiyoo kana isaaf hin dandeenye atumaafi naan jedha. Hedduu agartee na gammachiise mee maal akkamitti na beekuu dandeessa? Nuti jalqaba isaan beeyni diraamaa keessatti kallee sagalgaallee argee ture yeroo argittis hin dubbisne ilaaletu dandeessa. Ammas osoo hiriyoota koo wajjin dhadhaabannee haasa'aa jirru isaan nurra dhufnaan nama kana eessatti beeynaa jennee wal gaggaban. Diraamaa keessatti arginee jedhaniituma wal mummulinnee jennaan inni mana mallee gaafatee nu dhaqu mana malleetti mana inni bira teenee diraamuma isaa kana banneetu waan inni jedhu ilaaluuf hoggaa teenee caqabannutti diraamaa kana eessaa fuutan jedhee nurraa fuudhee hoggaan ilaalu diraamaan kama isaati. Achumarraa wal barree baay'ee nutti tolee ammallee waan baay'ee waan ergaa hawaasa dabarsu itti nuuf dhufaa jira. Galatoomaa. Hedduu galatoomaadhaa hedduu bareedaadhaa jaalalli isin nuu qabdan ganaa kana dira waan biraallee akka hojjennu nu goosisa hedduu takka galatoomaa magaalaa soofuma dhufnee hedduu irraa gammannee jirra hawaasaa fi magaalaa kanaarraa uummata kursiirraa siifee taa'isin jiru barcumarra hedduu galatoomaadhaa hedduu isin jaalanna kana daran garuu hojjechuuf qophii keenya agartee itti fufna akkasumatti ana qofaa miti warreen yuutuubara taatan kan diraamaa afaan oromoo daleeytan hawaasni kun hedduu isin kabaja waan gartee isin hin malu hojjedhaadha ammaas deebiiti. Yuutuubuma irratti gartee waan gaarii nama hojjetuufi waan gaarii ta'e nama hojjetu namuu ni beekaa jechuudha. Yeroo waan gaarii hojjettan bikka deemtanitti kabajaa harkatanii waan gaarii dalagaadha. Kanuma magaalaa gaasoofuma irra guyyaa gabaati jedhanii guyyaa magaalaati waliin daawwannaa nu faana turaan afeerraa ta'e. Egaa kunoo akkuma agartanitti gabaa dammaa magaalaa soofumar keessa jirra. Akkasumatti egaa warrummaan deemma fidu kunuu kan gartee deemma kana gurguru hedduu nu daawwatanii kanumaafanis deemma kana irraa bitu malee jeetiin bakka amma deemma kana fudhachuu deema
kumafi meqete kumafi dibaja ette ati fuani filima khilalu kumari bajani simen kanne mal lanje teve tame mal jette atumani me avan reti mal jette Demur urajuni sindor ke chuda eh ana chuda tu ndo awatai e wallah wala kana nujala ta sene do bai du gala to ni hal ta la de mo gala to me dille e gala to ma wallah anis de ma khana Nasir Rafu da tala. Awan nanno halatte argaman bale sofumar eddu takka nugamma chisani jalale isan nuqa bana kasumat drama khenya fi wanno tiwje nu dawwatani eddu takka galato man ti isin jalanna isin khabayna hora bulanu khanarranu jiradda isin injen khabajanu mi derna salam ingara nan lengalato ma naga angalaga karanaga mangudo ma gudo basan Nemuna dubat dalille jalala fi gammachun sinille mirga gutu galato ma waraga san kana gatti gala Oh no la kai akkan anjet san ga idetin sigalcha akkasin na tolchi Poli galle mi? Eh. Aye gala gala thama. Apa garte asi arar ge galut na gal na thos. Dar ga geyano me yad sarat mal kam. Hajaro. Katla. Eh buyara asate tani dawatu gena. Edu esleti gamne ra. Eh buyara kana garu isen argina jene yane. Erga asati war argine wal barre wal indemne jene baye nitutan ul fada urmi derada kanmati drama fan romo kana iddo den tenetti nu bawadisa afan romo kana ku buddatu nu bonsa sanen jenna galatoma asu umma te opya te umma faranji kana me gara garuma sanu te sufana ku simachu tandetta e gara garuma sanati akata nti simachu tanden iddon kun eddo sena kabeseda holka somal jechun holka namtolcha sonten holka umum wan rabbin tolcheda kalaka kana wan umum rabbin kalaka male wan namtolche mit garu hawata sa kana nama asdufe holka kana lalu fi asittar game eddo kanatti hunda sanitu ni jalanna nisiman awasa kana addare addan qobndin nende tanjitu eh aji heddul fat galata galata ma Ato na soitu. Demma khana bareda na anje tya difa salat bochu gab. Isin na file demma khana magizen ummat yebre galche silal tilal. Isin na file malin ra khate na file teme demma sa. Ha se. Ani wan bira sinin file. Wanne ani sinin file. Akana no ke na khana ammon jiru. Nanno sawena kanje dan daima o wajira. biyateena sanalle tokko tokko du fetin jira kuna mo kan biyateena te sanuma isini file ha gala to me du ga kat raga maddu an amma mati ya fin galcha kai sin ragu gam maddu abdi guddan ka gala to me adina garis bahala yi ay dirawana ga da yalla ka tiye eh baraka na gele de man khabaja yo bi yanu raba ga tamale bi fasi wali ngal anta ka karo fatani jiran da ina gala to Gala toma. Ega onno gabar antana magala sofu marqaysati bafahanani lukku dimma tille wa unta wanin jirren jiru gabar lukku ga gati isme gati same ka fa. Enyume gati same ka. Dibba kenda. Madol sa. ಮೇಲಕ್ಕೂ
Miralu la bawa nanti engkau. Milan. Ega, mana Kumar kamu ti magara, Kumar arah guia gaba, cara kamarne guia gaba, kalau sofu mereka jawab ni, boleh gaba dufne. Ega gaba, kalau sah wanin jir jir, lupu jatani, dem jatani, wanin undi ni arga ma. Nucis gama wan nubar baca, sawan furanne dia mudin dia nyasirra. Kalau semua gawan tak kata kas gabean, Kumar tak kata beh gabean. Nanno romia ira biket duti arga ma biket duti la aman tanamo ero aman tana adunya jiste bazar gote guya gabahan ala berati hujaccha jerti bazar jechun kanu ya cuguya gabah cula oromongaru arram itu hakapu sena aboti tenyati guya gabahan awalik dufani wadatelatani adabitatani adgalani adunya arramo makati baste guya bazar jani amatar raguya tak guya la awalik dufanamo biyorom Romia nan, Romia unda kaya satu sorbanir lah. Guia takkan, kau guia lama. Walid mufani guia gabah kan agak kaya ni. Aku semua tiga awan ada dah hamperati sih senda wat cina. Nufan itu mana firrahin. Jirtu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aman tanah kuno gak cuma jirtu tu sofumar rumah jira gabah gerti. Akan gabah kan jira mega gerti gabah kan atas gabah ni takkan mera. Nufan itu mana firrahin gabah. Mega. Jalan kah? Abang orang. Abang dira. Abang orang tu macam apa? Abang orang. Mega on. Kau mahu beri basan dia? Kasih kau mahu beri basan dia? Abang orang lagi, masya Allah. Kasih kau mahu beri basan dia? Bila sih cuma? Kasih mami. Awak dua orang kan naga lekan. Nikalah. Asyik ada. Nikalah. Asyik cuma fikir bahasa dia gudang kan. Kalau ribu jangan marah isafah jertan make ame yala. Eh, katin bila sih biar hanya hotta. Hotta ame korban isafah gudang. Abdu, siapa kat sini? Eh, bawa korbeisa. Bawa korbeisa. Rehati ka? Bawa korbeisa. Rehati. Juru ada de. Mega. Isa. Mega. Ani sahabe. Masa di dalam. Kumala maafi dibata kecho. Ega kono kono isa kumala kertani kumala maafi dibata ka. Awasin awalik kabar degal ega. Si harar gena gal jidhi redo. Enggal tumi? Enggal. Kono kabar nasibu. Asumati? Bagi nam beda. Kono kemai darba akane jira. Aku masih ni tinggal tadi tinggal. Asa aku tanya apa? Ambiya meka bule tinggal aha. Hotelan bule hotelan ni wajib bulca. Si mandara siren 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 bela dia anjir tu. No, por base gana la. ¿Qué? Ah, macam rasa amal yang jadi. Lama kan? Tanya. Abang korbeisa. Awak kan agak kono dari kegiatan magala, sofu marbani, wajib kasmatis bacaan nenek. Gatile korbeiti fi holeiya kasma wahunde sindawat cisne jira. Dua biota elamadi emegisa magala.
hawaasa na simatee wajjin gartee turtii gaarii goonee ijoollee kana hedduu takka isin galatoonfannaa isin jaalanna irra deebinee kanarra nu turaa nu jiraadha yeroo biraatis warreen diraamaa masaanuu hojjetan kanaan jettan san ibsituu fi maan reemaan hunda amminamaa hondubee maanaan jee hawaa jaarsaa amminaanaan jee wanta kumannan naqe qabee saayibu. Isaanis finnee gaaf takka bikka kana dhufnee isin bira bashannannee nuu qaltanii nyaannee ni aana. Waa hunda nu gootan gaammoo wanni nurraa irratti hin jiru galatoomaadha. Guyyaa biraa guyyaa gaarii walitti deebina. Mee dhaamsa isin dhaamtaniif aaminaa fi ibsituu fi hundaafuu mee maal dhaamtan? Dubbatu bilaa nuuf akka baay'ee diraama baay'ee dalaydanii isin jarannaa kanaafuu itti nuuf oofaa jenna. Itti nuuf oofaa diraamaa san. Egaa kunoo diraamaa san itti nuuf oofaadha. Isin hin jaani gartee wayillee irraa harkachuu baattan maqaa uummata Oromoo kana hunda biratti maqaa kana hortanii jirtanii diraamaa san duraanis akka itti fufnu feene garuu nuun mijjoone umaatii miti ammaas itti fufnaa garuu ammoo maqaa diraamaa saniin biyya deemtan keessa kabajaan jiraatan honnoo akkanuma galatoomaa isiniis yeroo biraa isaaniis finnee dhufne as keessatti shaashaa inni hojii nyaannee dhufne tabannaa. Asittillee mana tokko bittanii fi. Tabiraa fuunee asiisanii nuumisa. Akkasiiti gaa turtii gaarii goone hedduu gammannee irraa nufaana turaan hafe irraa keenya chaayinaa lammarruu shoo laayik sheer sabiskiraayib godhuudhaan maatii ta'a. Makinaan dhufe? Ganaa re'een fi adda jeemi? Awoo kun meeqa? Kana korbeessa jechuun. Meeqa kun? Mee abbaan korbeessa kana? Meeqa kun? Hin jiru abbaan? Fudhannee aanu? Yoon jiran? Egaa abbaan hin jiru jenne? Maashaallaa maashaallaa kana korbeessi. Gabaa tana akkamiin laaltan? Torbaan irraa guyyaa takka qofaa? Guyyaa tokkichaa kana mee akkamii waan gurguramuuf gurgurtu qajeellotti irraa harkatanii galtani? Inni argannu qajeello. Rakkasa. Rakkasaan gurgurtani? Maallaqni hin jiruun si hafa. Kanaaf. Mi'aas hojjetanii? Mee waa'ee soofuma kanarraa si gaafadhu ati? Achitti. Achitti dhufna? Achi kootaa achi jiru. Dheeyina haa gallee amma deemuufi. Amma galuuf deemna mee waa'ee soofuma kana nuti agarree barree warran beeyne mee maal jettaan? Abaratu namuutu. Seenaa bikka kana jiru. Seenaa aadaa biyya keennaati. Seenaa biyya keennaati. Faayidaa biyya keennaati. Abaratu namitu. Eenyu siin jaanati? Anaan Adam naan jedhan. Adam eenyu? Adam Kadir naan jedhan. Achi galtaati? Achi hin jira. Muudaa jirra nuti. Muudaa kakalee dhufnee hin jiran ka? Hin jirra nuti. Muudaa achi jirra. Karaa ulaa karaa asaan dura teenya jirra. Kakalee achi waa seenaa garree ture? Gara isaan hin jirra nuti. Ulaa raataa jiraniiti. Gara isaan irra jirra nuti. Karra guddoo achaan turratti miti. Achirraan teenyeeti jirra. Ayee mee du'aayi mee nu godhi gaati? Ayee gaa isinis milkaa'aa nu guddadha. Ameen. Biyyoo teenya abdoomu nu qabdan. Ameen. Isin jaalanna. Ameen. Nu guddadha isin hin jenna. Alas yaanu? Maalinni? Dinnicha koyidanii. Ni dhugaati? Koga? Ijoolleen haadhu ijju. Daraaba asiir. Maqaan isaa eenyu? Harree. Maqaan? Harree.
Eh? Eh, ni makan sah? Makan kah bu? Eh? Nasa itu? Nasa. Makan sah? Arre. Oh, nak arre unduma kababar. Hei, makan kubat timbabat tu. Safwan Mali. Eh? Mali. Makan kubat timbabat tu injan. Arre jania. Roba. Gari lebar anda. Roba. Roba makan. Eh, kak. Amat meko fujur ta. Eh? Isah. Amat sabi. Akak min sawah jiri jumang kab. Eh? Eh? Jiri jumang kab kab ta. Dalam ni. في داو توتا خينيا خنوغا غرتي سوفمر دوفني هولكا سوفمر داوني اكسمت غويا غبيا چراق اباني غويا غبيا رتي ارغمني غويا غبيا خانا كستي حواس او جوان جراوند داوني امت مورج ر ديموف ديمنا خرا بيتينيا نانو رادوفني اكسمت غا جراتوتا سوفمر في غرتي درغغي سمغالا تنا غوتو مان غوتوتي ادوني سينغلت منفدا نوجي ديمتني وان غارين ولين بتني اكسمت دو ببريدا خيسن نوبر سيسني نوف جرادا غلتوما هانغا كوبي برا مغالا براتي ولد دي بنوتي نغي انو تران افيرا خينيا غلتوما غلتوما فادا